ساعات اسرق وهم كم ابي جيتو فيلاتي مالي شمالي سبديسا انا فيلاتي هندني شمالي سبديسا برحاني موتوم ما نانو هرمي هذا جدي وفينا اسني اني سرنا جدي كانوا فدار اسبر نمتو كبر مكي صبرم اني سرنا سرنا قد انا تسرنا جيت اك سرنا تتنت سغر انا تي ايه انت سرنا سيقول اتسرنا تاتي دلتي هات اني بر ورم تشاليسيتو مجلا ياوكم ورمو اك هوريتي ولدوبا ياو سونتاني ستان ما دجفت اك هوريتي ولدوبا ياو سونتاني ودجفت تشاديم اني غوفت انا تسغر يوسين جدي تسغد قبصو كانت برغافه دتي قبصو شي دنو تتي منابات برغافه بنابات سن سيغلي غافين هو متيتشا اكاديبوف اتسمو نمي تو كوبباك الى متا سر كاوتي يكسر الدلغسلت يكسر الدلغتانن اتس غافي هو متيتشا سن غافي هو متيتشا تفم منابي غافي هو متا ديبسو فم منابي قبصو كو دوبتي ديبسين جتي غافچو اندر قمكيتي كناف امبينغ Sudanin ke satani Kenya ke satani kapso gegge sun hinjirtu kapson ir gecise dukasa sanni naga sa gecise dukaya simade Sudanif Kenya ti bakate yokin mo hota bombi nayi ka jede ti miti bar softi natti ka da hinjen ni bar softi dan softi natti ka da hinjen sanni naga sa ira barin beste barudan ijafi gurrat fa ce bar sigali haga sadarka hijitum baddu ti bar ir lal gecise dukasa jeda ati gafa da take filashi na ci duka to softi na tikada softi na rakaba kana to galman naga din ta ehe gare yakama harra le kapso no romo oso baka galma hingenye ti yakana rada lagu to gafa walin galma genyo akamitti wani na ti da din ta ehe gare buru gafa bekte hu ire ummata kana galman ge mal la hagure kana sudan ki hindi gutta wala man sudade toko inni harra oto kapso haddo futura jiru akkabar barin guda jiru kuni ga fadan ne walin galma ge jiwa kamnuwa gurba lamma fa sai gari lamma fa kana nan soda dai malida ittifakke sani fira kapso kana fakkatani dinati da barsani na magurguru kana soda kai sabab ni sa malif len qolatatis ogantu ma fulatit faranci ta sinter bajedit qabso hormo gurgurate harra masara motuma ke satai ambassador te ethiopia wajin indelaga jiraajecha ethiopia dafko be taraga jiraajecha ethiopia daf kalsi mi jiraajecha ergamtu opidio te tigale jakkaman kalisa of jiraajecha jiraajecha te isa qabso kana fmana ba e dabame tu harra le qabso kana ke satti biekte kan lubbu ni sa dabarte titutu haati hormo umri ki gutu bowa jiraati mali hattu ni figantu ni majiraati inu majiraati himbe kana kalisas kana sudan ki gudda isa kana lamani galato mala abba barbade abba qabso kana kesa tiyakam tutate qabso kana kesa ni qodan qabsalate gabben darasi guda gabben sara dubada hattudan hattun jira sobdun sobdun jira fakkesitun fakkesitun jira gantun gantun jira sabab ni samalif yeron gantu fi hattu da farkar gudu hin qabsalate yeron tun timing tun anaf qali da silatate qabso kana kesa ti anis mi dabtu da silatate qabso kana kesa anis gayin qabsalate oromiyan biya bak iya silatatif sigale oromumma atinafken nafinken ni silatatif agalubbunti yeru intu nake sejertu tinandubada harras borus nandubada ade orom oromumma nafmat ika guddifacha tingale oromo fi oromiyat iratanalade iratan guddade dechen hanuriti yitawallam tinum na marati hirratan daime guddade silatif sigale iratan of bari silatif irratan daime jilba kootin kana jilba kootin luqay irratti guddade silata ibdachen irratti dalate harras borus namarawshi indegatin indegat anin talagandame tigeru gandarat qiyefadim temasubin yakkafisin yakkaf dogogora lafasan irratti dalagdantu akana dubbachis nagode sigani kalesan udur madda jechati turtanimi haramaron gabbay us jerjenan us singo ibar nemtiti tokita katasin sinash karakari ibar salpatanga yo ini kadu sin jadi kau yo ini dabar sin jadi dabat yo ini dubat sin jadi dubat what what awi qabdatana yakama fit sigale hatu fidantu
qabsoo kanarratti yoo dalagu afaan qawwee ittiin ofirraa deebisa kana qofaadha. Kanaaf wanni wal kadhanne tokko hin jiru. Hin beekna eenyu akka kaayyoof manaa ba'e, eenyu akka qabsoof manaa ba'e hin beekna bariittiin wal beekna. Sinigala. Kanaaf waayee illee hin dubbadu. Ittan deddeebi'a. Qoy fi feesbuukii kanarraas baduun na miidhaa jira natti fakkaate. Dan deddeebi'a. Sinittan gadi taa'a. Sinigala. Harreen fi gantuun ulfina hin jaallattu sila taateef sinittan gadi ba'a jechaadha. Sinittan gadi ba'a. Sinigala. Harreen fi gantuun kabaja hin jaallattu. Ati eenyuutiin jechuun dirqama kooti. Dhugaa qabdaan sirna jettee gaafa waamtu miseensa haga hoogganaatitti harka sirrii kutaatii tokko ni jira. Gaafa ati miidiyaa akka barbaadde gootu dhugaa qabdan. Abbaan qabsoo isin, barataan isin, barsiisan isin, qabduun dinagdee isin, dubbii himtuu isin, abbaa barbaadan kan fannistanii kan akka barbaadan godhuun isin suura koomiti. Maaliif? Uummanni Oromoo garbummaa jala jira sila ta'eef ilmaan ayidaa ayyeessatti sabadha. Akka barbaadan godha. Kanaaf egaa sirna dhaggeeffataniif galatoomaadha. Yeroo tokko tokko amma nan ba'a, samoota kana nan ba'a. Nan dubbadha. Waan sinitti deemta kana na dubbisuuf deema. Akka ajaa'ibaatti nan dubbadha. Kan na ajaa'ibe gammachuu abbooyyee uummanni keessa faalaa gaafa xalaa itti barreessu, gaafa garanaa garasiitti bilbilu akka duudaa dhaggeeffachaa ture kan sin ajaa'ibu keessa. Akka duudaa. Har'a immoo eeggata jireenyaa akka hin dubbanne xixiqqis akka hin jenne beektee afaanitti dubbii qabaatii ture. Seerri cabuun iddoo sanitti nutti mul'ataa jira. Sigalee gammachuu abbooyyee ejajaa ittaan amarrooti ejee ittaan amarrooti. Maayikii harkatti qabee akka hin dubbanne. Atummaanuu mirgi kee iddoo sanitti mirgi kee sarbamaadha. Gadi baatee qabsaa haayaa qulqullicha sanirratti. Gungummii gaafa gaggeessitu, gaafa uummanni kun gungumu, gaafa uummanni kun dubbatu, gaafa uummanni kun gabbayyee dubbadhu, qabsoon Oromoo si harka jirti, gabbayyee dubbadhu jedhu. Nama callisee rafu bakakkaanuu hin dammaqsu jedha Oromoo. Gaafa maaf gabbaate hin dubbanne. Maali namtichi kun keessan si sodaachisimu? Kiniini sodaa si liqimsiisimu? Jaalala marroo qabdutu si dubbisimu? Yakka har'a lafa sanitti dalagamaa jirutu si gammachiisimu. Ganaa ati bar seenaa waggaa 50, seenaa waggaa 60, seenaa waggaa 70 asa osoo hin taane riilii rakkoon jirtu rakkoo akkasii akkasiiti. Jettee gabbaate sila waan Oromoon tun sirraa feetu. Kaleessa Oromoon si dhaggeeffattee dhadhabdee hunduu balbaa cufatee gale. Kanaan booda bakki hundi waan hundi badeetti bakka waan hundi harceetti as baatettis yoo nu dubbate sun nuuf faayidaa miti. Garuu waggaa 2 kana waggaa 3 kana si kadhachaa turre galatooma. Har'a gabbaatanii bakka wanti hundi taamtetti bakka haati Oromoo takettiin hirma ishii sadii ilma ishii lama dhabdetti gabbaatanii isin dabaree dabaree maayikii wal jalaa dubbafuutanii dubbachuun anaaf baay'ee takka na salphachiise dhugaa dubbachuuf baay'ee takka. Dhugaan fiigaa ammallee ganaas ni jisiisa natti fakkaate dhugaa dhiiga fiigaa santu dhiiga jaala fiigaa dhiiga qulqullitti gadi fannee wanni jette san isatu si waccisiisaa jira na fakkaate. Ammas ganaadha. Wanni qulqulluun, wanni haqaan rabbi biratti gatii qabdi sila taateef. Sini galee? Baay'ee nama gaddisiisa. Kaleessa qabsoon Oromoo ani garanatti isin dubbadhu, garasitti isin dubbadhu jechaatti turte miti. Ammammoo yoo marroon gara keessatti kan si sodaachisu taate nutti himadhu gabbaanee sagalee sii taana kana qofaadha. Wanni sii godhuu dandeenyu. Yoo marichoon hin dubbatinii maaliif dubbattee akkana dubbadhu jedhetti dubbadhu yoo siin jedhe gabbeeti uummata Oromootti maltu. Jennee miidiyaarra sagalee sii taana. Maaliif jaala keenya qabsaa haadhaan si jaallanna si kabaju. Gaafa jaalsanyii nagaa saba gabbeen dubbadha gaafa hin jedhe lakkii hoggansi tokko akka barbaadetti gabbeetu hin dubbatu oobsii akka siin jettaniin hin beekna bara. Har'ammoo inni waan hunda danda'ee rakkoof gadadoo meeqa keessa darbee qabsitti asiin geenyaan. Bifa gantuu yookiin immoo bifa haddaatiin ilaaltanii jechaadha. Anillee akka anaatti abaaboo oboo jechuun maali? Kaleessa eessa ture? Oboon isa kami? Abaaboon isa kami? Kaleessa waan kana maaf hin diriirfanne? Har'ammoo gaafa siin qabsoo Oromoo kana beektanii xuuxuudhaaf gaafa qabsoo Oromoo kana beektanii duubaa deebisuuf takka caasa haaraa jettanii caasa diriirfattan takka abaaboo oboo jettanii of waamtan.
eessaa dhufee eessatti du'e? Abaa obbo isin jettanii waan tan bar jajaawwan kun hin dhalate sin harkatti du'e, sin harkatti fashala. Caasaa haaraas gaafa jettan caasaa murna tokko sirna tokkoon gadi nutti baate hin deeggaruu isin hin jenne eeyyan hin deeggaru. Kanaaf iyyuu Oromoon hiriyeen isaa maali kan jedhamtu kun agaddisiisa. Hiriyeen saba kanaa maali kan jedhamu? Hiriyeen uummata kanaa akkamittiin murtaa'uu danda'a yoo jettan mee torban takkaaf torban lamaaf marra irraa hangoo fuudha. Gaafsan hiriyeen uummata Oromoo murtaa'a kanama isinitti hima. Too maal jette siifan jedhe? Ayyee kanuma si galee. Ilma nafxanyaa bobaa jala naqatee qabsoo Oromoo Gojjamni Gondoritti gurgurachuudhaaf akka hin deemu hin beeknaa jechaadha. Abboon sokkaa namni takka dhuftee kara keessatti wanneen jedhiin. Namni takka. Sanyiin galee jiraa sanyiin achi abbaan barbaade haa galu. Miseensas ta'ee hoggansas ta'ee ati mindaa kaffaltee fi miti. Bobaa leencoo lataa jalatti hin guddanne jaal sanyiin agaasa. Si galee? Warri leencoo lataa akka habaa cadaatitti gantummaa sin barsiise eeyyee. Garummoo shiraafi yakka keessan gaafa qabsoo kanarratti nan dalaga jettani dhaloonni qubee dhaloonni taaddee biruu isinitti baannani ittiin milkoofne har'as ittiin milkooftan sinii galee har'as boruus itti milkaa'uu hin dandeessan kanas amshuur dhugaa jirtu sitti dhuguma jirtu sitti himaa jira in milkooftu har'as boruus in milkooftu qabsoo Oromoo keessatti yakka dalagdee qabsoo Oromoo keessatti olola dalagdee qabsoo Oromoo keessatti beektee. Qabsoo Oromoo qulqullittii sana akka fincaan gaalaan duubatti deebisa gaafa jettee abaadaanaa hin milkooftu. Lubbuu qaalii lubbuun rabbiin uumama tanaan tolcheetti tuttu lafa sanitti darbee silataatiif. Calqaba duraanii ati nama seenaa ta'e, nama seera beeku ta'e, nama heera beeku ta'e, nama kaayyoonii fi hakeekni qabsoon tun maali jedhee addaan baafatu ta'e. Gadi baatee ati barbaani Oromoo jettee calliseetuma hobobsuu qofa osoo hin taane kaayyoonii fi hakeenii hiree uummata Oromoo akkamittiin galmaan gaa jettee gabbayyuutii sammuu kee kana keessatti seef godhe. Sigalee ani hoggansa jettee ani sirna jettee gaafa ati gabbaatee nutti lallabdu nuyi siif hin fudhannu. Sirnummaan kee bara akka gaafa ati eeraa fi seerri dirree qabsoo jettutti gaafa ati hoofte ati sirna jedhee harka siif rukutu. Kaleessa nama natti fakkaatte kaleessa eeyyee haqaaf baate jedhee harka sirrii kutaatu har'ammoo shirrii fi yakka itti dalagdu na dallansiisee jira. Yakkaa fi shirrii uummata Oromoo irratti dalagamu na dallansiisee jira. Na ho'isee jira. Na dubbadha. Har'as dubbattuudha boruus dubbattuudha. Seegalee gaafa namni gabbayee too dubbate bara gabbaatanii maatii nama sanii barbaadu osoo hin taane maaliif dubbattee jedhiitti dhiyaadhu gaafadhu. Qabsoon kun marartuudha. Qabsoo kana hin mararsiifanna. Qabsoo kana hin jaallanne, qabsoo kana hin kabajne. Har'a akka deeggaraanii fi miseensi akka balbala cufatee galu kan godhe eenyudha? Hoggansa. Silaa namni kun seeraa fi heeratti dhiyaachuu qaba jechuudha. Waa isin jalatti awwaale moo? Kiniinii sodaas liqibsiisi moo? Akka gabbaatanii hin dubbanne sin sodaachisaa jira. Maali kana qofa addaan nu baasa? Waa sadi tokko sin sodaachisaa jira moo? Lama kiniinii sodaas liqibsiisi moo? Sadi xonqolaa sinitti godhate moo maali? Maas irraa tessi? Akkuma walii galaatitti. Seenaan sinaa gaafattu. Inni qulqullittiin gadi namaa jiru sinaa gaafattu. Dhugaan jaalfiigaa abidda ta'ee sinaa gubu. Hinbeekna. Gaafa mudhii keetirra sararraas ni hin jiru. Itti naqi gaafa jedhamu. Hilmi haadha hiyyeessaa. Hilmi haadha Oromoo agagana galanisa. Warri jechoota san gumaachi har'a barra. Taayita haadha Oromoo dirqisiisee irraa nyaachaa jira. Galatooma. Garuu duubatti akka hin deebiine kana qubaa qabaadha. Ijoolleen keenya ijoollee warra jeddugaleessaa kun mooyi warra daasa warra jettanii waamtan sinitti nama dhaggeeffadha. Miidiyaa kanarraa koomentiidhaan nama ajjeesuu osoo hin taane gadi bu'ii lafatti hojjettu. Koomentiidhaan sirrii teessee koomentiidhaan sheer laayikii dhiisi. Ani nan dubbaddaas nan hojjeddaas sanitti ofitti amantummaan qaba. Sanitti ofii nan boona. Qabsoo keenya har'allee kan ajjeese daasii warra jiddu galeessa jirtan gatiin qabdan sila ta'eef. Gatiin qabdan. Paawuriin gatii keessanii gadi bu'aadha. Nama kakaasu nama dammaqsu hojiirratti xiyyeeffatuuf hin beektan sila ta'eef. Dhugaa jirtu sitti. Qabsoo warra jiddu galeessaa kan ajjeese maalidha? Daasii warra keenya daasii warra hin qabnu
كميديا كان راكو منتي بريس مالي كميديا كان راهو لولو مالي كميديا كان راهو مالي هاي هندي نش دانا نش وي قال ليش لي استي انتي كومنت تصافي صافي ياركي سلازي اندزي لي شالو انتي داوي لي نيستي انتي سلتي اديا كوستي جيبي انتي بابا امارينيا داتا وريجين بورومينيا نو ميتاوري ونت بورومينيا نو ميتاوري بورومينيا نو ميتاوري بيرغيت ارغيتانيا ني بورومينيا نو ميتاوري لمن اجي امارا ناس بلو دمو انداي سدبو ني بيجي نو سلام ني شوي هلو وي ني توركيش نو باكش دبي دمو اسكا ماشي نو دمو باي مون بو بو واتساب مكو لما سرات استي داوي لي ني باي ميسنجر مالك انا مرت اديا نات تجي غدنيا نات انا باكال يا ياوت غدنيا نات غين بنتين سايفون با سوشيال ميديا سايفون انا مرت غدنيا نات اديا نات انا انتي بوا انتي داويلين بوست انا تنافكشي اديانا ورما ادماچن كو يمتس يتمساسلينا الناس لذينيا كبزو من راراك ملا مالس فليكي نو كانا فيو ما تنجهچن بربره غرا اجندا كو تنتيبيا هومني كينيا وني سينيا تشي ورجي دوغلي ساكوني داس بوران كينيا اسو جالتا او جين جالتا او جيرو تنتيي غوتو كومنتيتي مانيف اني انما سرجين جرا لف سرجين جرا كيسما انا ما جيرو كانت باني دوس برا انجرا اكتي نمت يا تنس اكتي نمر رفقا تنس بروتا هما لما في ديك دمي سدي دوما كنرتي تشالنج جوتو كي سنتر بيس اينو كاريسا كرم اركنا الكوتاتي تري ارمو هينو اكنرتي غونغوماتي جرو ادم بافدي هرجي جرا اني سو muna jabesi okay kanaf agas mama rahili mana matis ipatu yogin mo why il mana matip yadun anaf I don't care agas mama rawani simdi kalesa si hil mana mabdat ismiti kanan dubata asture il mana masudat ismiti jero ata ulle male jero to kutuk wanidu tu sifayada wanidu sifayada lafas jijir gafasan ilma namafi bisis gafasan dadan ba fatta jittar namafi lafas gafasan ubatta by the way namma why namas na galejir why lafas na galejir lafa kamisa kan turu lafa kamya kan jiru namma kamifa na sakan turu namma kamifa na sakan jiru by the way sirti na galejir ilmi namma kalisa akasiti fakisa turu ilmi namma harawa kat sifjir jiru fi jirenye ke ilmi namma akahubatu fi ilmi namma akatufat sitasisa garu emmo kale uga dubatta arra insuda innisun amalu moormuti gafa tatar ka qabdu uga dubattun si qabsan si gafa ati moti qoshi atti har kala fatti hojina atti kale so jetsu hinju fakti sigale akasare tisilalla kanaf irrasi ilma nama gafsa minyan sa sabarta ani arra gibrahil minama shanta takti daf malaka ethiopia kuma kudan jeta kaf sirra fudatu lafasa na injira jeta kan sai jaye gafa irrasi te gafa irra hubati ilma nama aga nama aga sai aga lafa aga nama titi adinu batta kanaf aga sai mamara ilma nama tibille bota wani sin kawai agas mamara namis gabei dubat na jadi sindubat oji ko senam bega dubi ko senam bega telate sigale really ugan jertu kan ina ni barbadu mali da hurtu akka hurum moti thoru motei yakka sa dogo gura sa sirrefati qobo dirti qabu waldinum su ofif qabsa ugu nema to komo gantu isa uga fada bete gantu goro sontan warabar sumni takka qabson tu malakata ti adin nadan netitu arat gabs gabbe wala sito onna sirati ofa jetta warasani fimo bakkan keni ati hormoda hormota te dubatta hormota te jiratta dacchen ki hormi ada garu dacchen tiya dacchen ratta dalade dacchen jilbande mi biya kamira yuna marasti an ura ko tu bakkan sita wala misalati da hadden irrade mi guddade silatif okay kanaf gafa ati modufte dacchi abba qabdurati habanta jetu ati henyu ndir kamakoti ati ho gan sa cema ofute isa
Saya sama hat kami harga gantung tu. Ati enyu. Ati kun enyu. Umat apa bati tanan ini semua tapi mirga saka baci. Mirga saya ki. Mirga wasa ya ki. Mirga degar tu tahi ki. Mirga misun misin suka ya ki. Ati ser nak jadi gafu wam tu. Enyu nung nare. Bersisan tu kupar. Ati bersisa jadi tinim tu. Gaya mata sa bersisum masalah tu. Ya bersisa. Sigani. Nanti bar ya kau kini mau gabahati nama rat hulu usun tani. Eh ye gayeng ke ogansa, ogansa. Ogansa semua kisah ni namu sadar rek apso hegi dia. Eh, misi en sapi dia gerto tersani ti namu sahurti. Tarka fati suma le. Awalun nak itik abi fidi. Awalun abi net teskan fidi garafi ya. Fanisi. Ati en mo. Ini si fanisi sudu kuwa jiratun dagatin. Tanaf. Gala coma. Selan ergi fatani. Yon dogo gorimu. Narap sudu yo kini mau wang kanat isi usun tani. Tukuk kerakku, yang tak kau si, kena foto ifat. Yo kat sini tadi, akan foto ifat. Duf kau tu, kesan, nak dubis. Isa sana jalan. Dubin dan sifte ikuni. Jika nama umpat tukuk kerak, abu duf. Si tadi tahanan. Nafa nanti ini, ane jipa. Usun tadi, uga jif turut abad dan dubat asal tadi. Malif, uga ilmu rabbi ti jadi aku mungkin. Uga san tu jalan ti, uga san tu abad. Uga san berbanda di canjur. Kanaf, amas akar uga berban. Uga nu jalan jalan desan, uga nu jalan bad desan berbanda tuh, ala jalan. Isarati, uga fashale su, isarati uga cap susun tani, isarati uga debi sun seladar kama kini kini. Sige deh, dia kama nu kese jurung, dia kaki serifat u, ida fila men ko tarako kini fronit, kapso kini tarka fachis na aja canjur. Sige deh, ini har ilmana ayi isarati kumara tabatu. Gua tersenyum tak ajar. Ini muka so kena kesat tinggi hati kami ke harga tidak nabi dan tu tak ajar. Waru sunu mu. Wara, I don't know. Malah jadi senyum mari. Wara hak af sabaf beji dia ada mana wara gentu senyum fakat tu. Atin puni enyu tadi. Anis orang muslim tevan. Ati suruh muzik datatif mergi kutuk abda mergi kiyaf mergi kiyaf wal kita tahu hinda gatin. Sigari mergi kiyaf mergi kiyaf wal kita tahu hinda gatin iti. Galatum ulfadala wana lagi fatani iyon dugu gurimu akan kisan akan kendaran dugu gura kusir rifat akan nati ufte yakab dugu gura kiyanati imtu ilmi nama kun irrina sawaliti himati wadin dema nama datilatif ilmi nama irrina naf kana kapsun tulmu hindalana tidak dam ni, itu mit dam ni. Ya dan dinak dia dan lubuk dan tidak dalam ni sini. Karena galat rumah turut tiga hari.